hawiko riyaa dhugaa jiruun addunyaa gargar nu baasu ni jira kan dhugaa kan galli hin jirre ati deemteetta anatu dhufa achitti na eeyda jannatul firdawsii keessatti rabbii tokko nu haa godhu hiriyaa koo dhugaa saahiba kan jiruuf jireenyi gargar nu baase yamanii irratti na wajjin rakkatte bidilisi tokkollee na wajjin uffatte nyaata tokkollee na wajjin nyaatte yamanii illee wajjin jiraanne biyya surii deemuuf wajjin taarifne biyya surii kana deemuuf karaatti illee seenaa keellee waan badhee fixu miti seenaa waan jirre seenaa rufni nyaatu jedhee si'a caalu hundeessaa unuman dubbadha malee kan keenyatti ta'e gadameessaa wallaahi nawwiikoo malee anumaa hin beekne badhee keessa kootii marrumaan yaa hawwiikoo si dhabuuf baay'ee natti dhaga'ame du'a kee dhaga'uurraa ati du'a kootu dhageessee filadha ture mudannoo tasamu arjoo marabbiiti an du'a kee dhaga'uurraa baay'ee tokkoon natti dhaga'ame ani garuu eessa jirteedhee si barbaadaa jira malee hin duute jedhee si eegaa hin jiru an garuu seenaa ati naan jettee yoomuu dubbadhee hin fixu yamanirra wayita geenyu gaara keessa wayita geenyu yaa samiiroo kiyyaa duwwaa sagalti galtamoo situ duwwaa sagalti gala jettee na gaafannaan ishnaanatti gootee na wajjin taphannaan arra fuuldura kiyya dhufee natti mul'ata obsuma gottee malee maalumatti godhama rabbi jannatul firdawsiin si haa badhaasu yaa hawwii kiyya yaa hiriyaa dhugaa ati firoo manatti hin qabdu obboleessa kiyya naaf taate dhuftee hawwii koo dubbadheellee hin fixu waan ati naaf taate galata guddaa qabdallee waan danuu naaf taate yaa hawwii koo yeroo namni rakkatee nyaata galaa rakkatu mana keenyatti Riyaala Saawudii qaba